Takhtaaru alwaqta almunaasib, yeroo laalii filadhu. Wattariiqatu almunaasiba inda talabihaa al-amru min al-umuur. Jaarsa hoggaa waa irraa barbaaduu feete yeruma garte waa akkanaatiin fedhan jiin. Yeroo laalii filadhu jechuu. Amma irra guddaan dubartiidhaa jaarsa dura ilmoo qabdi. Haateeti jaarsa biraa heerumti ka duraatiin adda deemtee. Wanni rakkoon irra guddaatti dhuftu ni beektaa? Ilmoo san isiin nama biraatiif dhalte. Ka deesseef nama biraati. Kana dhufteeti yeruma garte hunda mucaa kiyya tokkoo dhukkubsate saniifi waa erguu fedhe yookaa ilmoo tiyya takkaa mucaa kiyya tokkoo yaade ilmoo tiyya takkaa yaade ni ilmuma siita afaaniin buufannee jira. Sii galtee hoggaa kana maal eegalanni ilmoo isii san jibbuu eegala jechuu. Rakkoo tana eenyu deemaan isii deemaan. Miidaa miizaana irra kaayi waa hunda waan daleydu jaalala teetis eegi ilmoo teetis akka inni jaalatu sumaa godha jechuu. Ka ilmoo biraa yoo nama biraatii qabaattees yoo isaa qabaattees wahuma haajamtee gaafachuu feeteehu yeroo gaafadhu. Gariin jaartiin rabbi si haa qajeelchu dubartiin gariin yeroo inni dadhabee dhufee gaammaan tana rafuuf ciise miskiinni dadhabaa oole guyyaa dalagaatti dhabne bara dalagaa oole amma dadhabee ciiseemi jala seentee amma dhuftee midhaan akka hin jirretti himti akka waa mana hin jirretti himti rakkoo warra isaaniitti himti maallaqa gandii barbaadutti miskiinni eda namaan rafaa miti rifeensa qabu eegasii buqqise osuma akkasi gara geggaluuti itti bariisaa ka'ee ofirraa deema kara dalagaa sanii hidhaan akkasi qaaxiraa bulee jechuu maaliif yeroo namni yeroo waa gaafattu jaarsa abbaa mana keetii obboleettii tiyya yeroo laalladhu yeruma garte waa itti himtee namticha haf hin godhin osoo harriin itti hin baane harri itti hin baasin si galtee waan akkanaatii jira jechuu warra kana eeggadhu yeroo namni yeroo waa himattu yeroo waa gaafattu laalladhu keessaa isaa miskiina qarshii yoo keessaa hin qabne bargaa har'a geeleen tiyya takka daaba bitatteeti akkana jirti jetti inni qarshii hin qabu bar miskiinni maganaa eega gara gaggale waa hedduu jira haaya akkas yeroo laalladhu hoggaa jaarsa kee waa gaafattu yeroo inni isin dallanne yeroo inni gammachuu qabu laaliitii waan gaafachuu feetu san yeroo san gaafadhu yeroo san waan inni yeroo inni gammachuu qabu yeroo san gaafadhu jechuu. طيب 27 لا ترفع صوتها jaarsa keeti oo jettee sagalee irratti wal hin fuudhin gariin takkanaa jira bara arrabsuu mi beekadhu haasawumaa sagalee irratti wal hin fuudhin jan ta arrabsitu faa maal gaafattaa hure badaka akkanaa badaka akkanaa badaka akkanaa badaka akkanaa ta'ettu aboo rabbi isaan haa qajeelchu. Kuni haasawumaa sagalee ta'e indal hiwaar yeroo gartee waa mormii gootan waa wal gaafattan munaaqashaa waan jaamu takka wanti sun akkas goone tun akkas hoggaa goone waan jettan takka keessatti sagalee ta'e jaarsa keetii wal hin fuudhin. Sagaleen ta'e sagalee isaan dabrin. Waan san akkas gooneeti san akkas goone ni jirti wal mari'achuun waan kana maaliif akkana hin ta'in waliin jechuun ni jirti. Garuu sagaleen ta'e lallabdee wal hin fuudhin. Sagalee jaarsa keetiitii gataa taatu. Kabajaa fi beekadhu. Bultii hoggaa siin jedhan namni kabajee jiraatu osoo beeku. Kabar jaarsa bara akkanatti akka yoo dhooyte gidaaraan dha'uu dandeessu kana ishii jettee jala bulti obsitee rabbiif jecha jechuu. Eeka humnaan irra jabduudha. Firraa hin dhorka. Ana maali ani? Warra boqsiidhaa san ka hin ta'in jechuu. Sagaleen tee gad deebi'uu haa qabdu. Haaya. Yeroo jaarsa keetii wajjin haasoytuu fi oo amaama yookaan fuuldura isaatitti sagaleen teen iyyin gariin hoggaa jaarsi dhiisi ka biraa birattuu sagaleen isii ayyeensi isiin iyyitu ajaa'iba. Gad deebisi jechuudha. 28 beeki obboleettii tiyya hayni jaarsaa a'zamu haqqin haqa guddaa inni jaarsi sirraa qabu eega haqa rabbiiti. Eega haqa rabbiiti haqni guddaan eega haqa rabbiitiif haqa rasuulaa sallallahu alaihi wasallamii jaarsa keetii haqa sirraa qaba. Tana beeki jechuudha. Jaarsi haqa guddaa sirraa qaba. Eega haqa rabbiiti eega haqa rasuulaati. Maaliif ka jaalachuu qabnu dura rasuula eega rabbi eegatee sallallahu eegasii rasuula sallallahu alaihi wasallam. San booda abbaa mana keetii haqa guddaa sirraa qaba jechuu barbaadeeti. 29 wanni beekuu qabdu jaarsi sii kun sayyida maaliif gooftaa isiiti kana beeytee kabajuu qabdi. Waalqa yaa sayyidahaa ladal baab je rabbiin sayyidahaa je. Zuleekaan beektanii jaarsasii hoggaa gartee Yuusuf alayhi salaami fiigaa dhufee ulaa babbanee ulaarratti walitti dhufan san, Rabbiin jaarsa isii saniin maal jeen? Wa alqaha sayyidahaa jeen. Sayyidahaa jechuun maali? Gooftaa jechuu bar. Jaarsi kee gooftaa keeti jechuu laal. Akkana beekuu qabdi dubartiin. Oo, kana moo dhayi jalaan jiin. Kana moo awa meeqaa jiraa miti. Dubbiin akkasii miti. Kaba jibbaa mana keeti. Wa alqaha sayyidahaa ladal baab. Si galtee haaya 30. إذا أخطأت، hoggaa dogongorte dubartiin، تعترف بخطئها بدون حرج. Dogongorraan balleeyse، خلاص، hin sodaatin. Dogongorteemi balleeyse, akkana ji, ani balleeyseetiin jiraa. Waan dogongorte dhiifama gaafadhu, hin sodaatin. Waan na dhaqeen dhiifama gaafadhan jiin dantaasaati. Dubbiin akkasii miti. Illaa wanni kun bultiidha. Jaalala Rabbii barbaada, jannata barbaada. Hoggaa dogongorte dhiifama gaafadhu. 31ffaa: لا تطلب من زوجها ما لا يستطيع. Jaarsa kee waan inni hin dandeenye hin gaafatin. ولا تضطره لما فيه شبهة من أنواع التكسب. Cinqitee waa gaafattee gaafattee waan haraam akka inni dalagu hin godhin. Hoggaa dhiiga dhaabdee waan inni hin qabne gaafatte, deebi'ee waan malee dalagee dhufa jechuu, haraam dalagee dhufa. Riskii jechuu barbaadee maallaquma san si fiduudhaaf bakkuma maallaqa irraa fidu qofa dhaqa. Jaarsa akkas hin godhin. Waan inni hin dandeenye jaarsa hin gaafatin. Ollaan kiyya akkana qaba, ollaan kiyya maal qaba, jaarsi geelee tiyyaa, jaarsi obboleettii tiyyaa waan akkanaa biteefi waan akkanaa godhe, ani waan akkanaa hin qabu, ani waan nananana hin gaafatin. Jaarsa kee waan akkanaa, waan jaarsi kee hin dandeenye hin gaafatin. Abad ni beekte zuruufa isaa. Waan inni hin qabne jaarsa kee inuma hin gaafatin. Jaarsiti aaqila ta'e waan qabdu kanaa qabaadhu jechuudha. طيب، 32: إذا قدمت له شيئا يحبه، waan jaarsi jaalatu tokko hoggaanii fi isaaf dhiyeessite, kannite، لا تمنن عليه به. Kannitee fi mi gargaartee bar, ittiin himatin. Waan jaarsi jaalatu kannitee fi hoggaa walii aaran, ati moo ati banamummaa qabdaa, waan akkanaa sii goone, keessaafuu waan akkanaa sii goone, namummaa qabdaa ati? Yaa Allah, saboo ajaa'iban jettuure. Waan takka jaarsa jaalatu kannitee fi ittiin himatin deebite. ولا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى jee Rabbiin. Namni guwaa waa sadaqati nama bira teessee akkanaan godheef jettee himachuu takka adaadha. Tunis Rabbiin irraa dhoorke. Isa bira teessee akkanaan sii godhe jechuu ni dhoorke Rabbiin. Si galtee? Hin himatin jaarsa keetitti. Waan gooteefi miti, hoggaa aartiin himatin. Akkanaan sii godhe, ani akkanaan sii godhe, galata beeyta ati, maal beeyti ati, namummaan qabdu ati, nama ati akkanaan irraa fagaadhu. Baleetti tiyya, waan balleessiteef, waan kanniteef hin balleessin. طيب، 33: لا تدخل أحدا بيته إلا بإذنه. Mana kee, mana isaa nama tokkollee ol hin naqin. Jaarsa kee isaa mana hin jirre nama fiddee ol hin naqin jechuu. Nama fedhe haa ta'u, hayyama isaatiin malee. Rasuul صلى الله عليه وسلم akkana jee jechuu. Hayyama isaatiin malee jaarsa nama biraa mana naquu dhabu, firaasha isaarra namni biraa taa'uu dhabu. Hayyama isaatiin eeguu qabda mirga jaarsa keetii. Ifi mana jaa nama biraa namarraa bantee seeni jetteeni booda gartee jaarsaa hinaafaa fi jaarsaa maarree ta'an jiin. Si galtee, obboleettii tiyya? Akka silaa dubbiin. طيب، 34: لا تكثر من الحديث في الهاتف وهو في البيت. Isaa mana jiru bilbilaan haasoo hin dheereysin. Hoggaa kaan illee ni dubbifta geelota kee. Ta dhiira dubbisu, dhiira dubbisuun haraami. Haajaa yoo taate malee hin jirtu. Osoo jaarsa qabanii kabiraa janajjanuun. Janajjannummaan baananuu hin jiru shari'aa keessatti. Maalayyaa osoo ta jaarsa qabduu kabiraa janajjantu. Si galtee, obboleettii tiyya? Hin jirtu wanni kana. Jaarsaa mana jiru dubartii wajjiin hin janajjanin jechuu boo. Si galtee? Gariin fiddee bar kanni as taa'u miskiini maamadoon asuma maratee naa ta'a. Isiin asii haa. Eessa dubbisu jirta? Obboleessa kiyya tokkoon dubbisu jira. Warra keenya tokkoon dubbisu jira. Maarree tokkoon isiin barra dhiiruma biraa faa janajjanu jirti. Warra kanaa jira. Warra ajaa'ibaa jechuu. Asumatti kana yuyyaa godhanii kaayanii. Isaa humaan beeyne godhanii jechuu. Asumaa cal jee taanni miskiin osoo beeku isiin asuma akka biraatii wajjin isa laalaatuma haasoo isiitti hufatti. Warra kanaati jira, sagalee gaddeeffattee jechuu, waan isiin haasoo hin dhaga'u. Jaarsi kee hoggaa mana jiru haasawan dheereysin. Hoggaanni mana hin jirre geelota keetii fira kee dubbisuun ni jira. Garuu hoggaanni mana taa'u bilbilaan haasawan dheereysin. Ani kabiraa immoo janajjanuun haraami. Sii galtee kana firraa hin hiikaatii sittiin heeruma jetteetuma kana kaa eef eeggadhu baleetii tiyya. طيب، 35، تقدم أوامر زوجها على أوامر غيره. Ajajni jaarsa isii ajaja nama biraa dabru qaba. Dura ta'uu qaba. Waan kana firraa hiiki, kana jalaa deem, haadha abbaan koo siin jaanis fudhachuu hin qabdu. Hin jirtu shari'aa keessatti. Haadha abbaan kee firraa hiiki jaaniis, geelonni kee kana firraa hiiki jaaniis, namuu firra ajajni ati fudhachuu qabdu kanama hunda dura ajaja jaarsa keetiiti. Eega ajaja rahmaani qaalii rabbi eega goote jechuu, ajaja rasuula eega goote sallallahu alaihi wasallam, isaanii ajaje jechuu jara kanatti. Si galtee amriin ati fudhachuu qabdu ka jaarsa keetiiti eega ajaja rabbiiti. Warra alaa gartee sitti haasawee na si fuudha, kana sii godha, jalaa bahi, firraa hiiki, haa aboo kun eega kana taate firraa hiiki. Amma faa bara baasa bartee dubartiin waan ajaa'ibaa fiddee hirriiba hin danda'u, kana jalaa hin deema, kun dullacha, kun himaarreedha, asuma kuchiisan umrii isaatiis kanuma bargaa yeroo ni jiraa miti. Ajajni ati dura fudhachuu qabdu ka jaarsa keetiiti. Amrii jaarsaa bira amriin haadha abbaa keetiiti dura, amrii jaarsa keetii dura, ka jaarsaati dura. Si galtee haadha abbaa keetii dura, ka jaarsa keetiiti dura. Qabadhu dubbii tana. Si galtee meeqaatamtu jira ka haadha abbaan bultii namaa facaasaa jirani. طيب، 36، لا تضع ثيابها في غير بيت زوجها. Uffata firraa baaftee dubartiin mana jaarsasiitii ala dubartii uffata kaa'uun qabdu. Mana namaa dheeytee uffata firraa baaftee, hijaaba uffattee dheeytee, gariin rabbi si haa qajeelchu, mana gandaa dheeytee firraa baaftee huccuu gabaabduudhaan asitti gaabbiinaa seentee bashannanti. Kanaan alattuu dubartiin hoggaa ganda dheeyte mana jaarsasiitii ala huccuu si firraa baaftee kaa'uun dhorkaa. Sirrii miti jechuudha. Maaliif? Qaamni sii harkoo qabu jaarsa, if eeggachuu qabdi dubartiin. Eeggachuudha, heera kee eeggadhu. Mana keessatti hijaaba uffattee, nama rabbiif gootee, maashaallah, asitti tottolfattee firraa daleetee, hoggaachi dheeyte kana darbitee fanniftee buqqee as dhiyeeffattee naa qabdi popopopopop buqqee faranjiidhaa san qaba muuziqaan asii yaasii naa bashannanti. Haa jaarsa dhiiftee manatti uffanni kee sirraa ba'uun qabu gandatti. Manni ati firraatti baaftu uffanni kee mana jaarsa keetiiti. Si galtee eeggadhu, heera kee eeggadhu dubartii. طيب، 37، لا تنشر أسرار بيتها. Mistira mana sii fuutee ganda keessaan hin deddeemin. Mistira jaarsaa fuutee haala inni itti bule, taraa meeqa sii hojii rafe, taraa akkana hirriba ni danda'a hin danda'u, yookaan ni danda'a yookaan maarree kabiraa jiraa, mistira isaa wajji haasoon asii fuutee ganda geelee isii ganama hoggaa hirriba kaate itti gixxim. Maali? Waan mana kana keessa jiru warri alaa hundi quba qaba. Dhayiteetti gabaa gooti, ganama hanqa kaatu dirqitti eeggatti, hanqanni irraa gabboo itti bilbilteemi, gabaasa akkanaa jira, waan akkanaa akkanaa jira. Mistirri mana keetii mana kee keessatti ooluu qaba. Wanni mana kee keessa jiru qabaattanuu dhabdanuu, si galtee, mana keessan keessatti ooluu qaba jechuu. وزوجة ولو غضبت منه. Osoo jaarsa keetirraa dallantee aartee illee mistira isaa alan baasin. Jaartiin akkana tooka. فإن من طبيعة المرأة، amala dubartiitirraa، أنها أكثر كلاما. Dubbiidha guddatti dubartiin, haasoo kana pepepepe haasoo guddatti. من الرجل، jaarsisii kanarraa haasoo itti isaa barra, dhiira kanarraa haasoo feeti. Kun amala dubartiiti, dhiirarraa haasoo itti heerumtee bimma gabaasaa dhiira kanaa namni ala jiru hundi quba qaba. Asitti hoggaa haasootu waan inni ta'e hunda, akkaataa inni halkan itti bulu hunda, waan inni fidu hunda, gabaasa waa hunda pepepepepe hin ta'in. Akkas if eeggadhu jechuun. فربما أفشت أسرار بيتها وهي لا تشعر. Haasawa dheeraa keessa osoo hin beekne mistira jaarsaa hojjeefti. Akkas hin ta'in jechuun. Haasawni hoggaa jaarsarraa haasawa eegalte. Itti fuftee akkana keessaafuu gaarte faa, kuni kana, kuni maal qaba, kuni maal danda'e, kuni nini, kuni kana, kuni kana, kuni kana hoggaa jettu, wanta kanan biftu hunda gannayite. If eeggadhu egarsee dubartii. 38. تعلم أن أسرار بين الزوجين ليست، mistirri jaarsaa jaartii jidduudha، ليست متعلقة بالجماع، qunnamtii qofatti hirarraatu، فحسب، بل كل ما لا يحب الزوج، wanni jaarsin jaalanne namni biraa beekuun jaalanne hundinuu mistira. Wanni jaarsi namni dhagehuun feene hundinuu mistira jaama. Hirriiba wajji rafan qofaa miti. Si galtee? Asraara mana keessa jaartii jaarsii wajjiin haasa'u fuutee ganda keessaan hin deddeemin. 39. تبدأ بالملاعبة، dhungadhu jaarsa, taphachiisi. Kana eegale أحيانا، yeroo garii ati fi eegaluu qabda. ولا تنتظر منه البدء دائما، yeroo hunda jaarsummaan akka dhungatu hin eegin. Maali musiibaan akkanaa? Innimmaan haadha dhungatu jechuun akkami? Ilma namaati inni kuni. Taphachiisi yaa fi qabii, dhungadhu jaarsa keeti jechuun. Yeroo hunda inni haadha dhungatu hin jiin. Jaarsa kee dhungadhu, taphachiisi, yeroo hunda isarraan eeggatin jechuun. Maal irraa sodaatte? Abbaa mana keetiiti. Lakki, ani maaltu naan gee miti, innummaa naa oofatu. Hoggaa inni dhufee godhu ragattaa'e maali? Abbaa mana keetiiti. Atiis yeroo hunda isarraan eeggatin. Nis dhungadhuu, jaalalas kanniif jechuu boo. Mulaabaa ni beektu silaa, taphachiisu. Akkana akkana yoo jee ummanni afaan irraa maarree muranneettan booda si galtee atuu ni beeyta. Haaya, jaarsa kee akkatti taphachiisan ni beeyta. Mana kee keessatti taphachiisi jaarsa kee, yeroo hunda isarraan eeggatin jechuu. طيب، 40. Yeroo gartee fannii gartee xaraa'ika mulaabaa, waan taphachiisuu keessatti, abbaa mana keetii kana waan jaarsa kee gammachiisu mana hirribaa keessatti itti beekee hojjedhu jechuudha. Waan isa gammachiisu, haala dhiira kana gartee haa godhu san atummaan beekee dalagiyaa, fanni itti qabaadhu jechuudha. Jechuun barnoota isaa qabaadhu jechuudha. Mana hirribaa keessatti hoggaa ulaa cufattee seente, akka namni itti jaarsa taphachiisuu beeku fanni sana atummaan beeke. Si galtee? Waan kana baradhu. Mana keessa jaarsa taphachiisuu na arrabsan jiin, maal irraa si arrabsa? Halaal keeti illaanuu halaale. Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jeen jara sahabaatiin? Jaartii wajjiin rafuu keeysaniif, qunnamtii saalaa wajji godhuudhaaf ajiri hirkattanii jeen. Fedhii nukkaatee wajji rafne, akkamii ajiri hirkannaa jennaan, yoo tokkoon keessan zinaa godhe diliin irratti ni deemti moo hin deemtuu jeen. Ee jaaniin. Akkasitti ajirii qaba jeen. Ajirii qabda inni akkuma inni ajirii qabutti taphachiisi abbaa mana keetii, ajirii qabda jechuu. Na arrabsa, baalagee naan jaan jiin. Wanni si arrabsuuf maali? Nyaata dhabdee mana keessanii hin dhufne. Illaa bultiidhaaf heerumte. Wajji taphadhu, abbaa mana keetiiti. Ka Rabbiin halaal sii godhe hojii taphachuu isa. Rabbiin abbaa keetii hojii akkasi taphachuu si halaal hin goone, obboleessaa hojii sii hin goone, isaa hojii sii godhe, taphadhu jechuu. طيب، mana hirribaa keessatti gammachiisi, wajji taphadhu, sodaatin abbaa mana keetii taphachiisi jechuu boo. Dubbiin si galtee? Irra taa'i, gaabbiin seeniif jechuu. Nama ariifa ta'e, obboleettii tiyya, nama ariifa ta'e. Haya, 41. تحذر من كفران العشيرة، qananii jaarsa keetiitti kafruurraa if eeggadhu. وإحسان زوجها، tola jaarsa keessitti oolutti kan kafarre. وتجاهد نفسها، duba lubbuu isii jihaadatti godhu qabda، ألا تسرح به. Maaliif? Niimaa gartee jaarsi tolatti oole kana galatoonfachuu itti kafruu dhabuu if eeggadhu. Waan san dirreen baa jaarsa keetitti niimaa isaatti hin kafrin jechuudha. Tola jaarsi sitti oole, Rasuulli صلى الله عليه وسلم maal jee? Dubartii wanni irra hedduu warra ibiddaa ta'aniif abaarsa guddisan jee. Tokko, lama, qananii jaarsaa kafran. Kanumanni waa hunda godhaafii jiru kana humaarraa nagarree jetti. Yaa subhaanallah, wanti akkamu humaa takka sirraa nagarree wayi. Hin kafrin qananii jaarsaatti. Qananii jaarsa keetitti hin kafrin jechuudha. 42. تهتم لأمر التدبير في الإنفاق من ماله، maallaqa inni fidurraa akkatti mana keessa nyaata godhan eeggadhu, godhi sirritti. Nyaata nama lamaaf ga'u, nyaata gartee isin nam lama yoo taata, waan nam lamaa qofa godhi mana keessatti jechuudha. Nyaata gootee gootee haala gannaqaan oolin. Qabeenya jaarsi kee waan fidu qabuu beeki. Nama israafa godhu hin ta'in. Tadbiira umuurii amrii tee nama gartee jaarsa fe'i guddisu godhi. Akka lukkuun godhin. Lukkuun midhaan nyaattee fixuu yoo dadhabde haatee balleessiti. Narra fuudhaa jettee akka inni narratti hin fuudheen godha jettee jaarsa akkas hin godhin. Gariin dubartii takkas hojjettuu jira. Yoo maallaqa isaa kana walitti qabee fi akka inni guddatu godhe, boru ta biraan narra fuudha jetteeti asiinis dabarsiti. Asiinis dabarsiti. Maallaqni dhume uma jetti. Nafaqaan hin jirtu uma jetti. Wanni takka mana hin jiran uma jetti. Hin ta'in akkas. Nyaata nam lamaa, nam tokko, nama lama yoo taatan ka nam lama, ka sadii yoo taatan nam sadii hoggaa nyaata gootus ikoonomiidhaan deem jechuu dubbiin. Sii galtee? Ma hoggaa sadaqattummaa hattaa yakfiima, waan gartee maallaqaas baajeta baafattanirraa waan isiniif ga'u qofa baafadhaa jechuudha. 43, tasbir, obsuudha qabdi, ala jaarsa isii irratti, ala zawjiha, jaarsarra keeti irratti obsi, in karihat minhu khuluqan, yoo amala isaa jibbitees, amala jaarsa keeti yoo jibbitees obsi, obboleettii islaamaa. Fa inna lahu akhlaaqan kathiira, amala tokko yoo irraa jibbite kabiraa karraa jaalattuu jira, obsuudha qabdaa jechuu. Tayyiba, maaliif amala biraa bareedaa jira. Wala tadhummuu bihi amaama ahliha, warra sii dura teessee obboleessa birattis haadha abbaa birattis kuni dhiira, kuni badhiirummaan qabu, kuni waan takka hin qabu, ne maqaa jaarsa keetiin balleessiri. Yaa akhi, achi deemtee obboleessa biranni hamatti, haadha biranni hamatti, abbaasii biratti hamatti, geeleesii biratti hamatti, namnummaan tokko irraa nagee hin ba'u. Yaa akhi, maqaa jaarsa keetiin balleessin, obsi, hojii jiraadhu. Maaliif Asmaa bint Abi Bakri Zaatu Nixaaqayni san gaafa abbaa isii dhuftee himatte, jaarsisii kuni Zubayr ibn Awwaam kuni warra gartee kurnan jannataatirra ka Rasuulli gartee gammachiiserraa hinaaffaasaa tanaa hamtuudha. Yeroo hinaafes ni dhadhawaa, hinaaffaa hammaata. Jaarsatti himatte, ani abbaa isiitti himatte, ani lakkii jetteeni. Du'a maal deebiseef? Abbaanis akkanaa gaari sila obsii jeen. Jaarsa Rabbi sodaatu ka gartee qaalii Rabbii godhu jalatti obsitee yoo jiraatte, isa boosi dura yoo du'ee booda aantee heerumuu baattee yoo duutees jannata keessatti jaartii isaa taataa jeen. Si galtee? Akkasi obsu qabdi jechuu dubartiin. Amalli isaa tokko fokkotaa yoo ta'e obsu qabdi. Dheeyitee warra isaaniitiin kuni kakkanaati, kuni kakkanaati. Yaa akhi, maali amallummaan ati himaa ooltu? Obsi, jaarsa kee mana keessa wajji jiraadhu. Geelee isiitti uggaatti dhawan. Haa, jaarsi kee oo kana nurraa dhiisi. Yaa boniin jerjeree bar. Ah, awoo silaan kanatti heerumuu baadhe. Awoo hin akkana see yaaboo. Way sheenaa, way sheenaa, maalli sheenaa sheenaa. Namni guutuun hin jiru. Dogongora yoo qabaate ifiif deeki, dura ifit deebi. Namni silaa daawwitiinis if laalee ifittis deebuu qaba. Obboleettii Islaamaa dhageessee, warra keessan biratti, haadhatee bira jaarsa kee namatin. Abbaa kee biratti namatin. Obboleessa kee birattis namatin. Geelota kee birattis, namuma beektu birattuu hin dubbatin. Jaarsa kee kabaji. Manattis kabaji, alattis kabaji, warra keessan birattis jechuu dubbiin. 44, تهتم بمحبة من الطعام والشراب، nyaatarraa waan jaarsi kee jaalatutti yaaddawe. Jaarsi kee nyaata inni fedhu godhiif. Woman taane gootee fiddee sii ta'u nyaadhu, sii ta'u baattu tasii gootu barbaadadhu. Wii akkam jechuu waa kana jechuun soogiddarra kuchiiftee fiddee itti nayxee dantaan gootu haa nyaatu. Wii taabbaat maali boo, yoo fedhe haa nyaatu, yoo waan haa barbaaddatu kunna gubee hin ta'in. Akkas nyaata inni fedhu godhiif. Nyaata inni nyaatu ni beeytaa, waan inni fedhu san godhiif. Nyaata isaatti waan inni jaalatutti yaadda'u jechuu. Nyaata garte qofa dura keeysee sii ta'u nyaadhuun maali? Yookaan ka'ii godhadhu, harka ni qabda. Atis nama akka kiyyaati. Si galtee? Maali kan jechuun? Aboo Rabbi haa qajeelchu. Haaya, 45, تتجنب تذكير الزوج بأخطائه، jaarsa dogongora isaatti himaan oolin. Guyyaa akkana akkana dogongorte, guyyaa akkana akkana qabda, guyyaa akkana akkana qabda. ولقد اصطلح، bar wali araaramanii, wal didaniiti wali araaramanii turan. Waan sangaa dura wali araaramanii bira kutan. Irra deebitee guyyaa akkasii akkas goote, guyyaa sana akkas goote, ogguma wal lolan irraa badiin gaafa dura ol fuudhanii takkanuma naftu. Barkaa wal fixatanii jiran. Ati guyyaa akkasii akkas na goote, geelee tiyya biratti akkas na goote, maarree biratti akkas na goote, guyyaa sana akkas dalayte, guyyaa sana akkas dalayte, guyyaa kana kana irraa ifeegi waan akkanaarraa. ولا تذكروا إلا بأمور طيبة. Waan bareedduu malee waan hamtuu hin dubbatin. Wal loltan, wal taatanii kuttan, maaltu fidi har'a? Faayilii durmaa banta suni wal taatanii haareen maa banta? Ogguma wal loltan irraa rakkoo manguddoon meeqa teeysee bargariin ka jidduu teeysee walii araarsanii gaadirqamaan turanii amata 10 20n teenye. Waan san haareetti har'as banamtu malee hin oolamtu. Maali kun haareen? Waan gaarii malee waan hin taane banaan oolin. Si galtee irraa fagaadhu jechuun. Amrii isin jidduu turte wal diddaata walitti araaramtan, wanni kitaabni araaramtan doosee haaree banadha suni kutte jechuun. طيب، 46، تودعه إذا خرج من البيت. Hoggaa jaarsi kee manarraa bahuu deemu geggeessi. Mataa dhungadhu geggeessi. Feetu bakka feete dhungadhu, kun dalagaatii yaami. Garuu numa geggeessi. Hoggaa ni deemu deemu. Aya, nageetti jettee asumaan taa'ini holaarra gad deemi, geggeessi. Akkas fedhala ni gammada. Qaceelloo gammachiisi. Geggeessi jechuu jaarsa kee hoggaa deemu. Bar dalagumaaf deema. بكلام جميل. Hiraariin hin geggeessin. Jecha bareedaan geggeessi. Jecha bareedaadhaan. Hiraariin akka manarraa deemu hin godhin. Yookaan adummuun akka irraa dhiituun fedhu, manuma keetitti ol deebi'uun fedhu. Manni silaa kanuma isaati bar dhufuun fedhu. Hiraariin hin geggeessin. Jecha bareedaan hoggaani ganama dalagaa deemu. Du'aayii godhii fi takkaniis dhungadhuuti akkasii geggeessi laala. Dhageessee fuula guuraan geggeessin. Ciiftee tuma bakka ciiftutti haya gaa nageetti hin jiiniin. Kafataraa hotti hin kannine miskiinni hin jiru barfatarri. Isin bakka ciiftu hin qaata miskiinni gaa. Haya meeqaa jeetuma qubaa'uun qabu walumatti cufee kadeemu jira bara. Jaartii raaziyaa rabbi si haa godhu. Ta ganamaan kaatee fataratti kannitee hoggaanni deemu niis dhungattee jecha bareedaan geggeessitu san ta'e jechuudha. Si galtee? طيب، والفعل الجميل. Hoggaa isa geggeessitu dalaga jecha bareedaa, hojii bareedduun geggeessi. Jechinis bareeda, hojiinis bareeddu. Haaya, وكذلك إذا رجع. Hoggaanni dhufees hulaa dhehee hoggaanni ol seenus waan bareedduun simadhu. Hoggaanni ala deemes irraa gaafadhu, itti bilbiltee akkam, maalirra jirta, nagee qabdaa jii gaafadhu haala isaatirraa. Hoggaanni mana dhufees simannaa bareedduun simadhu. Si galtee obboleettii islaamaa? Ganama kana na biraa deeme dha'e jalaan jiin. Dhugaa ganama kana si biraa deeme jaarsa keeti. Garuu hoggaa dhayitis dhayitee bakka dalagaatti akkami jirta jettee gaafachuu jaarsa kee jechuu. Hoggaa dhufuus sirritti hoggaa dhufe haa baga nagaa naa dhufte jettee jecha bareedaan simadhu, nagee fuula guraan olini. طيب، 47، إذا دخل البيت. Hoggaa jaarsi kee ulaa banee mana ol seene تركت كل أعمالها. Dalagaa isii hunda dhiisuu qabdi. Dalagaa irra jirtu hunda dhaabuu qabdi. Hoggaanni ulaa banee alarraa dhufe, ulaa banee hoggaanni ol seene dalagaa irra jirtu hunda dhiisuu qabdi. Maaliif? وأقبلت إليه. Isarratti as deebitee dalagaa hunda dhiiftee. ثم إن بقي عليها عمل استأذنت منه. Yoo dalagaan irra jirta biraa taafte jiraatte hayyama gaafattee dalagaa san xumuruu qabdi. Alarraa inni ol seennaan dhuftee bira dhuftee simattee bira gatteessee akkasitti waan itti kannan itti kannitee san booda dalagaan tee fixachuudhaaf hayyama gaafadhu, deem fixadhu. Si galtee? Dantaan isa godhu waa wanni ta'u hin jiin. Awwa jaartii raaziyaa rabbi isin haa kannu. Hoggaa alarraa dhufe uffata irraa baaftee yeroo dhiqachuu deemu waan firra hoggooysuun itti kannitee haala hunda gootee fi yaa salaam akkasii beeytee. Haaya, yaa qofaatiis rabbiin nurraa si haa hambisu. Akkasitti 48، تستمع له إذا أراد الكلام. Hoggaanni haasawa fedhe caljii dhaggeeffadhu, dubbii afaanitti hin murin. Hoggaanni haasawa fedhe caljii dhaggeeffadhu, waan inni yoosan qaamaa qalbiin irraa fudhadhu jechuu. 49، تتجنب تكرار الخطأ نبه عليه. Dogongora jaarsi kee dogongora siin jee irra deddeebi'aan oolin, irraa ifeegi. Guyyaa tokko dogongora waan san dogongorte hoggaa siin jettuma deebi'aan oolin. Soogiddarra kuchiifte qiyaasa kana godhe hoggaa jettuma naqaa oolte kam ee dogongora jechuu. Dogongora jaarsi kee tokko takkasitti hime, yaa kee nama beekaa wanni hin ta'in, nama sammuu qabu ta'e, guyyaa tokko dogongora hoggaa siin jee waan san irraa if sirreessi, walitti hin deebiin jechuu. Waan sanirraa if sirreessii jechuu. 55ffaa, gurraan dhagayi, ka dhiira garaa gubu kana hedduu. Silaa ugaa dhiirtii wanni tun hedduudha aarti. Akkami dhiiro? لا تمدح رجلا أجنبيا أمامه. Dhiiraa lagaadhaa duratti hin faarsin. Aboo, abalu numa bareedettee, abalu nama nagayaati jettee, abalu gaariidha jettee dhiira si fuudhuu dandeessu biratti hin faarsin. Wanni bultii laaqaa jiru tana jechuudha. Dhiira biraa mana kee keessatti hin faarsin. Jaarsa kee bira teessee dhiira biraa hin faarsin. Kuni dogongora guddaadha. Ta'inumaa faarsuu bira kuttee zaachaa gootee dhiiruma san bira dheetu jira. Hin feetu dhiirti waan akkanaa. Irraa ifeegi. Kun dogongora guddaadha jechuudha. طيب، 51، تحترم رأي زوجها. Waan amala waan jaarsi kee, yaada jaarsa keetii kabaji. Mana jaarsa keetii keessatti، في بيتها، mana keessii keessatti، أمام الناس، keessaafu fuula namaa duratti. Hoggaa jaarsi kee waan takka jee, ee sirriidha jettee jecha san fudhachuu qabda. Kun sirrii miti, amma nama biratti kas ga'etu jira miti, laa hin jiin. Waan jaarsi kee yaada tokko kan ni jee, yaada jaarsa keetii san kabajuudha qabda jechuu. طيب، 52، تحذر مما يضعف هيبة زوجها. Waan gartee jaarsa kee kabajaa jaarsa isii kuffisaarraa ifaa eeydu. أمام أولاده، ilmaan isaa duratti. Waan gartee jaarsa dura jaarsa isii kabajaa dhoorkaarraa ifaa eeydu, ilmaan isaa durattii fi وأمام أهلها، warra isii durattii fi وأهله، warra isaa duratti illee jechuudha. Waan jaarsa isii kabajaa dhoorkaa, kabajaa isaa, kabajaan kintaala abbaa qumxa deebisan jaani, kabajaa isaa guddoo jaarsaa san ta koffiftee gad deebiftu, waan sanirraa ifeeydu. Ilmaan sii biratti abbaan keessan nama akkanaati, nama bada, laa, sadarkaatti godhu qabdi ilmaan isii biratti jechuudha. Warra isii birattis jaarsisii kabaju qabdi. Waan jaarsisii kuffisaa dubbachuman qabdu. Dubartiin waan kanarraa ifeeyuu qabdi. Hoggaa gartee haadha abbaa isaa bira jirtus, haadha abbaa isii biratti haa ta'u, ilmaan isaanii birattis haa ta'u, waan gartee qadrii jaarsaa kuffisaarraa ifeeguudha qabdi. 53, wanni beekuu qabdu dubartiin ammaas بأن تواضعها لزوجها، jaarsasiitii if gaqqabuun isiidhaa kuni رفعة لها في قلبه. Hoggaa ati jaarsa keetii if gaqqabde, hoggaa haddamte, hoggaa if gaqqabde, ifii ol if tuulummaa dhiifte, wanni sun jaalala fiddi. Jaarsa qalbii isaa keessatti jaalala dabalaa deemti, jaalala dabalaa deemti. Hoggaa ati akka ijoollee taatee haddamte, akka gartee saayibaa, akka waa hundaa taate sun, atiif gaqqabuun kee kuni, boona dhiisuun kee kuni, jaarsa keetiif qalbii keessatti jaalala fiddi jechuudha. ورفعة لها، sadarkaa guddoo siif ol fuuti، عند ربها، rabbii kee biratti. Atiif gaqqabuun rabbi bira sadarkaatee ol fuuti. ومن أسباب رضوان الله عليها، waan jaalala rabbii namaa fidaatirraa if gaqqabuun namni jechuudha. طيب، 54، تجنب ما يكره زوجها. Waan jaarsisii jibbuurraa fagaachuu qabdi. ولو كان مباحا في الشرع، osoo shari'atti illee halaal ta'e, waan jaarsi kee hin feene irraa fagaadhu. Shari'aa keessatti illee waan halaal ta'uu illee haa baatu, yaa halaal haa ta'u, dhiifama. Waan jaarsi kee hin feene irraa fagaadhu. Hin fedhuu isaa garraan zaachaa jaarsa keetitti hin godhin. Irraa fagaadhu, obboleettii tiyya. 55، تهتم بلباس زوجها. Uffata jaarsa keetitti yaaddawe, uffata jaarsaa itti yaaddawe. إذا أراد الخروج، hoggaanni ala deemu xurii irraa laali, irraa dhiqi, itti yaadi. Maaliif? Uffata jaarsaa eeydee, ka xurii qabu irraa baaftee, uffata qulqulluu itti keeysee geggeessuu qabda. Uffata qaama isaa eeguu qabda. Jaarsa kee akkuma garaa isaa eeydutti, hirriiba isaa eeydutti, uffata jaarsaatis eeguu qabda. Uffanni hoggaanni ala deemu uffanni ni deemuun kun bareedaadha jettee uffata bareedaa uwwisuu qabda. Uffata hin taane irraa eegi jaarsa keetirraa. Kuni barbaachisaadha jechuun. طيب، 56، ترضيه إذا غضب. Hoggaanii fi inni gartee aarees jaalachuu qabdirraa. ولا تترك الخلاف إلى الليل. Dallansuu hoggaa wal lolan, aarri hanqa ganamarraa halkanitti eeguu ittiin dhiisin jechuudha. In waqaa nahaara, yoo ganama ol diddan hanga galgalaa fuulan guurin, yookaan hanga guyyaa lamadaatti. Maaliif? Yoo halkan wal diddaniin hanga ganamaatti dhiifama gaafadhu, aara san fageessu yaadi. Akka Rasuul jee sallallahu alaihi wasallam, "Alaa ukhbirukum bi imraatikum min ahli aljanna?" jeeti. Mee dubartii teessan irraa ta warra jannataa irraa isinii himuu jeeti. Ta hoggaani alwaduudul walud jee, ta deeysu jaalatamtuu jee, ta hoggaa jaarsi aarse miidhe jechuu warra isaanii sokkitee dheeyxe, achirraa deebitee harki hirshilimiin hirriibaa irra bahuu diddee. Allahu akbar! Aba Rabbi isinii haa kannu, taanis Rabbi isinii haa godhu. Deebitee hanqa ati narraa jaalattu jetteen, harki kiyya harka kee keessa jiraa jettee jaarsa fi dhiifama gaafattu, dubartii akkasiisan Rabbi si haa godhu. Hoggaa aartee fuula osoo guurtuu bultee hin oolin jechuu. Tayyib. 57، لا تسمح لأي أحد بالتدخل في شؤون حياتها. Namni tokko bultii tee keessa seenuun ayyamin. Geelota kee haa ta'ani, haadha abbaa kee haa ta'ani, namuma fedhe haa ta'u, bultii tee keessa seenuutti hin dhiisin. Nama if jidduun galchin. Namni bultii balleessa. Dhiyoo tana takka bilbilteeti, jaarsaan wal dinneetti na hiikee jette. Maalirra wal diddanii sii kan jennaan, geeleetiyya takkaatu dhalaa biraati wajji haasawa naan jettee, inni wallaahi haasawutti hin jiru naan je'ee, haa kaniin duwwa dhugoomsuu didee na hiiki jeeni, eeganni na hiike amma iffannisuun fedhaa jette. Hiikamtee jirti, iffannisuuf yaadu jirti. Eenyuchiin si ga'e jennaan, geeleetiyyaa achiin na ga'eetti. Bultii tee keessa naman galchin, bultii tee keessa naman galchin, obboleettii islaamaa, nama fedhe haa ta'u. 58، hoggaa waa dalaguu feete تستشير زوجها في جميع أمورها. Jaarsa keetiin mari'adhu. Waa hunda keessattuu abbaa mana keetiitiin mari'adhu, waan godhuu feetu san godhi jechuu. 59، تظهر فرحتها بهدية الله. Hoggaa hadiyyaa takka sii fide, waan takka bitee hoggaa sii fide, gammachuu tee mul'isi, gammachuu san mul'isi jechuudha. طيب، 60، تجتهد في فهم زوجها. Jaarsa kee faamuudhaaf tattaaffii godhi. وما يحب وما يكره، waan jaarsi kee jaalatu hubadhu, waan jaarsi kee jibbu hubachuu yaadi. Waan kana hubadhu sirritti, waan jaalatuu fi waan inni jibbu baradhu jechuu. وما الذي يغضبه، jaarsa kee maaltu dallansiisaa? وما الذي يسعده، maaltu isa gammachiisaa? Waa afran kana hubadhu sirritti jechuu. Si galtee? Jaarsa kee fahamtee waan inni jibbu, waan inni jaalatu, waan isa dallansiisaa, waan isa gammachiisaa hanqa kana barii jechuu, waan kana hubadhu jechuu. 61، تحرص bololi على تجديد دائما في بيتها وحياتها. Yeroo hunda jijjiirama fidi, jijjiiruu yaadi, mana kesii keessattis, jiruu tee keessattis, mana hirriibaa keessattis jechuudha. Harakaata fidi, jijjiiruu, asiin tolchuu, waa hunda hariifa ta'e jechuu. Jaartii dabuuran ta'in, hariifa ta'e, qanxuu tabaanan sanqa takkasii ta'e jechuudha. 62، لا تقابله بالأخبار السيئة. Hoggaa jaarsi kee alarraa dhufe oduu badduudhaan jaarsa kee afaan hin bahin. Oduu hamtuudhaan, waan hin taane, waan fokkottuun afaan hin bahin. Yeruma بل تؤخر ذلك للوقت. Waan fedhe haa ta'u, booda'aansi jechuu, yeroo bareeddutti. Akka gartee sahaabaarra tokko eenyu jaartii isaa mucaan dhukkubsatu du'ee jechuu, Abii Xalhaan se'aa. المهم mucaan isaa ganama biraa deeme ka dhukkubsatu du'ee, ollaan ittiin himinaa jetteeni akkasumatti maranii kaayanii, mucaan akkam jira jeen, jaartii saalee jechuun akkana wayyaa hanqa durirra jetteen, akkasitti tottolfattee ofirraa daleedee kan mucaan reefki du'ee ciisu wajji raftee, halkan san eega ganama nurraa awwaala jetteen mucaa itti himte jechuu. Jaartiin takkanaafaa jira boo. Ati waan akhbaara oduu badduu jaarsa keetii afaan hin bahin jechuu. 63، لا تظهر مخالفته إذا عاقب زوجها أحد أولاده. Ilmoo teessanirraa, ijoollee hojii qabdanirraa, ijoollee sanirraa takka hoggaan ni qixaate faallaa saniin garsiisin. Maaliif tumta, maaliif cafeeta hin jiin jechuu, maaliif akkana goota hin jiin. وإن أخطأ في ذلك، osoo dogongoree tume illee ilmoo duratti. Waan san dogongora jetteen garsiisin jechuudha. Walaakin tuhaadisu ba'iidan, bakka ijoolleen isin agarretti dogongoraa san ibsiif malee, ijoollee duratti hoggaanii fi maa dhooyta jettee wajji lolte, ijoolleen san dubbi fiddii faayigaa dubbaleetii islaamaa. 64 tuwaazin bayna haqqi zawjihaa, haqa jaarsa keetiitii fi wa haqqi awlaadihaa, haqa ijoollee teetii miizaanan raqaaye. Falaa tudayyu haqqa zawjihaa, haqa jaarsa keetiin miidhin hin ergarin, lihaqqi awlaadihaa, haqa ijoollee laalteetiis haqa jaarsaan miinin. Haqa jaarsaa miizaana irra kaayi eegi, haqa ijoolleetii miizaana irra kaayi ifirraa eegi. Haqa lachuutu addaan eegiitii, ilmaan keetiitiis kabbaa mana keetiitiis addaan eegi jechuu. Maaliif haqa ijoolleetiin haqa jaarsaan kuffisinii jechuudha. طيب، 65 تهتم بضيوفه، keessummaan isaa hoggaa dhufte itti yaaddawe kaddame. Hoggaan akkana siin jiru, keessummaa silaa nyaataas waan hin barbaachisu hoggaa goote, san isaatu dhiyeessa, ta dhiiraa yoo taate. Ta dubartii yoo taate, sonaa'uu silaalchifti jechuu. 66 تهتم بأن يكون بيتها جاهزا لاستقبال الضيوف في أي وقت. Manni isiidhaa, manni isii jechuu, yeroo hunda keessummaa simachuu qadaaf qophii ta'uu qaba jechuu. Namni yeroo nama dhufu hin beekan, keessummaa yeroo dhuftu waan hin beekneef, manni isii jaahiza ta'ee qophaa'ee taa'uu qaba yeroo hundaa'u. If qulqullina qabaachuudhaan mana isiitis yeroo hunda qopheessitee if eeggachuu qabdi. طيب، 67 إذا تأخر زوجها في الرجوع إلى البيت، jaarsi hoggaanii fi manatti galgala hangalle hoggaadha ture، تظهر شوقها إليه، hawwii isii garsiisuu qabdi, jaarsaaf hawwuu qabdi. ولا تظل تعاتبه على تأخير، maaliif turta, maaliif akkana taate jechuu miti. Hawwuuf qabdi, si yaade jechuu qabdi. Narraa turtee gartee hedduu barga akka yaani hawwii isii garsiisuu qabdi malee, ta biraa bira turte, eeysa dheeyte, jaartii biraa qabda kanaa miti jechuu. Si galtee? Waan kanarraa ifee obboleettii islaamaa. 68 تشعر زوجها بأنه أهم شيء في حياتها. Wanni beekuu qabdu, wanni jaarsaas beeksisuu qabdu, jiruusii hunda keessatti qatti yaadda'uu qabdu, eega qaalii rabbiitii baadaatti jaarsisii tahuu garsiisuudha qabdi jechuu. Waan kana beekuu qabdi. 69 لا تقارن بين زوجها وزوج آخر، jaarsasiitii fi jaarsa nama biraa wal biraan qabin. Jaarsasiitii fi jaarsa nama biraa wal biran qabin jechuu. Fedhu baleetii sii ta'a, fedhu ta biraallee ta'a jechuu. لا بينه وبين أبيها، ammaas jidduu isaatii fi jidduu abbaa isaa, abbaa isii wal biran fidin, fakkeenyan godhin jechuu. Ah, silaa akka abbaa kiyyaa taate, ah, silaa akkana taate hin ji'inii jechuu. Si galtee? Waan kanarraa if eeguu qabdi jechuu. Waan kanarraa if eeguudha qabdi. أو زوج أختها أو أخيها، jaarsa obboleettii isiitii fi aw obboleessa isiitii wajji wal cinaan qabin. Silaa jaarsi kiyya kun akkas ta'e jettee wal biran fidin. Jaarsi kee jaarsa keeti. Nama biraatiin, dhalaa biraa ka jaarsa biraatiin wal bira numan fidin. Abalu bara kana jaalata, abalu kana godha, abalu maarrettee jaarsa keetii fi kabiraa miizaana irran fidin jechuu. If eeggadhu, keekeeti jechuu. 70 تستقبل زوجها إذا رجع إلى البيت متعبا بما يذهب تعبه. Hoggaa jaarsi kee dadhabaa alarraa dhufe, dalagaa oolee guyyaa hoggaa inni galgala galu, waan dadhabbii san isarraa deemsisuun jaarsa kee simadhu. Dadhabbii inni irra oole san waan irraa deemsisuun jaarsa kee simadhu. 71 تجتهد في إنهاء أعمال المنزل، dalagaa mana keessaa daftee fixuudhaaf tattaaffii godhi، قبل رجوع زوجها من عمله، osoo jaarsi kee dalagaa irraan dhufne, nyaataas gootee, manas tolchitee, ifis qulqulleessitee, waa hunda keessatti qophii taatee eeguu qabda. Yeroo inni dhufu kana mana keessa hin fiigin jechuu. Akka dubartiin gariin yeroo inni jaarsi dalagaa irraa galu, lukkuu yoo taate, biyya arabaa taatu, lukkuu hoggaasan tallaajaa irraa gabbaafti. Akkas hin ta'in. Waa hundi osoo abbaan mana keetti hin dhufne qophaa'ee mana kana keessa taa'uu qaba jechuu. Mana kana keessatti qophaa'ee abbaa mana keetii eeguudha qabaa jechuu. 72 تعلم أن غياب زوجها فيما لا بد من البيت، abbaan mana sii manarraa fagaachuun waan hafiinsi hin jirre kun, maaliif dalagaaf deema, ni turaa beekuudha qabdi kun. Hoggaa kana beeyte immoo yaziidu shawqu baynahumaa. Hamilee hawwiidha wayujaddidu hawwiidha fida. Inni ni hawwaaf, isiin ni hawwitiif. Wayujaddidu sa'aadatahuma gammachuu isaanii haaromsa. Malee rakkoon biraa ta fidu hin jiru jechuudha. Falaa tattajir min ghaybati. Maaliif ala turaa oola jaarsi kiyya kun? Maaliif akkana ta'a jettee kanaaf yaa'ii godhaan oolinii jechuudha. 73 tuhaawilu wanni yaaduu qabdu allaa taziida ghiirataha an alhaddi almaaquul. Hinaaffaan isii daangaa akka hin dabarre eeguudha qabdi. Hinaaffaan isii akka daangaa hin dabarre eeggachuudha qabdi jechuu. Tayyib 74 tatajannabu asbaab alkhilaaf ma'a zawjiha waan jaarsaan wal dhaba fidaa irraa if eeguu qabdi. Watuhaawiru fi kulli shu'uuni al-usra waan mana keessatti haala ilmaanii haa ta'u, haala jiruu isaanii haa ta'u, haala nyaataa dhugaatii illee haa ta'u, mariidhaan geggeessuu qabdi waa hunda keessattuu jechuudha. 75 tasa'a lil a'maal tushaariku biha zawjaa dalagaa gartee jaarsaa wajjiin waan takkaan walitti gartee gargaartuun sosso'uu qabdi jechuudha. Dalagaan sun ragbaa waan inni fedhu irraayi jechuudha. Waan inni fedhu wajjiin waan deeggarsa jaarsiitiif godhuudha qabdi jechuudha. 76 wanni beekuu qabdu bi'annahu laa budda min huduusi khilaafaat wal dhabiinsi hafiinsi hin jiru. Mala tokko yaada keessatti dubbii keessattis wal dhabuunis ni jirtii beekuudha qabdi wal fahmanii bira dabru qaban. 77 wanni beekuu qabdu anna dawaama samti fil beeyti ahdu akbar asbaab da'f al mahabba. Callisuun dubbachuu dhabuun mana keessatti ha jaalala hin garsiifne waa hunda keessa cal jetteetuma dabarsuun waan jaalala dhabamsiisaati, waan if nama hifachiisaati, waan kun rakkoo waan fidu jechuudha. Walidaalika tajtahidu fi shughulin waqtihaa yeroo isii keessattis biizii godhuu qabdi jaarsa isiitii wajjiin dalagaa gaarii wajjiin dalagaa isaan fayyadu wajjiin sossohuu dalaguudha qabdi jechuudha. 78 tahrisu an tus'ida zawjaa jaarsa isii qananiisuudhaaf gammachiisuuf bololuu qabdi mufaaja'aa waan inni firraan eeyneen jamii waan bereedduudhaan nyaata gartee inni firraan eeyneen dhugaatii inni firraan eeyneen waan gartee sammuu itti yaanneen yookaa uffata inni firraan eeyneen yookaa jecha bareedaa inni itti yaanneen yookaa gartee harakaa sosso'iinsa inni itti yaanneen waan kanaan jaarsa gammachiisuuf tobbololuudha qabdi jaarsa isii jechuu. 79 wanni beekuu qabdu hadiyyaan tuni wanni gartee hadiyyaan bitanii namaa kannan waa gatii isiitii miti waan bitamu sani malee osoo cinaa riyaala yookaan rubuu takkaan bitamtee illee sanii miti kan laalchisu beekuu qabdi waan rakishaan naa bitte jechuun qabdu waan san bituu san qofa laaluu qabdi sadarkaa ta qabdu sani jechuudha. 80 tan xumuraati laa tusaddiq kulla maa tasma'u min annisaa waan dubartii irraa dhageessu hunda kan dhugoomsine dubartii akka isii irraa waan dhageessu hunda akkan dhugoomsine fi thanaa ala azwaajihinna hoggaa isaan jaarsa isaanii isii bira faarsan waan sana kan dhugoomsine fa inna dhaalika min kaydi nisaa bultii isii balleessuudhaafi isii bira tatta'anii jaarsa isaanii faarsan kijibdoonni jechu bultii namaa balleessuudhaaf waan san hin dhugoomsin kara hirribaatiin haa ta'u karuma fedhen haa ta'u haasawa gartee dubartiin teeysee haasawan dubartii hunda gurra kanniteefi akka bultiin balleessine fi jaarsisii hoggaa faarsan waan isaan hin qabneen si biratti hoggaa faarsan bultii tee tana balleessuu deemanii if eeggadhu jechuu. Tayyib waan hin xumuruunu jira. Maaltu jaalala fiinxa namaa baasa? Maaltu jaalala fiinxa namaa baasa? Tokko albu'udu anil ma'aasi. Dilii dalaguurraa fagaachuu takka du'aayii guddisuu lama attajiidu fi shu'uuni alhayaati zawjiya jiruu isaanii hunda keessa jijjiirama fiduu jijjiiruu jechuu yeroo hunda jiruu kophaatii fi taanis ammaas alxiwaar wassaraaha wal mariidhaan oofuu dirree baasanii waan jiru walii himuu allutfuu jecha suuta dubbachuu liinii qabaachuu jechuu lolli osoo keessa hin jiraanne jechi gartee wanne aya ammaas attanaazulu dhiifama waarra walii beekaarra dabru tanaazula waan osoo fedhanii beekaa dhiisu wattadhiyatu almutabaadala waan takka inninis osoo beekuu dadhabdeetuma dhiifte jeerra dabru isiinis numan qabneen godhin jetteerra dabru waliif akkas ta'uu qaban jechuu assanaa wal faarsuu guddisuu. Hadiyyaa walii fiduu, wanni kuni hedduudha gaarii. Husnu dhanni, sayaa dhannii walitti toluu, zannii walitti baduu dhabuu. Alhilmu, obsa qabaachuu, hilmiin yaani aaruu dhabuu jechuudha. Wasabru, obsa qabaachuu, ala mataa'ibil hayaati, cinqii addunyaa tanarratti jechuu. Mil'ul faraaqi bimaa yanfa, busy yeroo gartee dalagaan qabne san waan isaan fayyadu busy if godhuu. التواضع، waliif if gaqqabuu. حفظ الأسرار، misxira walii eeggachuu. الاعتراف بالخطأ، hoggaa dogongoran dogongora fi beekanii himachuu. والمبادرة للاعتذار، ka dogongore dogongora isaa beekee dhiifama walii gaafachuu jechuu. طيب، wanni immoo wal dhaba jaarsaa jaartiidhaa fidu maali? الذنوب، diliidha jenne. ضعف الاحتساب، diliin gartee ajjirii wanni gartee laaffachuu. تقصير في شؤون غرفة النوم، mana hirribaa keessatti inninis gartee hirriba guutuu dhabuu, yookaan isiinis taara yookaan isa taa, kunis rakkoodha fida. Wanni immaas bultii balleessaa الأنانية والاتكالية الزائدة. أنانية, isiinis ifuma isiitti yaadda'uu, isa yaadda'uu dhabu, dantaa isaa dhabu, أنانية jechuu. Alaa keefii isi deemu, bakka tanan dhaqi yoo jee dhaqu, bakka san waan ifii feete godhu, inninis waan san godhu, anaaniyyaan tunis bultii balleessiti jechuudha. Sammuu ifii jala deemuun. الغيرة المفرطة، hinaafaan daangaa dabartees bultii balleessiti. عدم الموازنة بين حق الزوج وحق الأطفال، haqa ijoolleetii fi haadha abbaa manaatii miizaana irra kaayanii addaan eeguu dhabuunis waan bultii balleessaa irraayi. دوام الصمت، callisiisa guddisuunis bultii balleessiti. والفراغ، busynis waa dalaguu dhabuun jechuudha. الاختلاف في طريقة الإنفاق، akkatti nafaqaa baasanitti wal dhabuunis, takliifa gartee waan jaarsin dandeenye irra kaa'uunis bultii balleessaa. كثرة اللوم والعتاب، yeroo hunda gartee maa akkas goota, maa akkana taate jechuunis bultii balleessiti. كثرة الشكوى، himannaa guddisuu fi والتسخط، dallansuu guddisuunis waan bultii balleessaati. Waan kana hundarraa ifeenu eegaa bultii gaarii Rabbi isiniif haa godhu. Gara dhiiraattis gara dubartiitis dhaamsa xumuraa kaniin isinii dhaamu, dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee, Rabbi sodaa Rabbii qabaadha. Dubartiinis abbaa mana keetii malee haasa'isuuf irra dhaabi. Dhiiraatti janajjanuun sirratti haraami. Waan kana haraam ta'uu ni beeytan. Osoo beeytaniiti ka jaarsa qabdan dhiira biraa janajjantan, Rabbii keessa sodaadha, ka dhiiraatis ka dubartiitis. Si galtee? Qalbii alatti fannisa. Isiin ka biraa qalbiin isii dhiira biraa bira jirti, inni ta biraa bira jira. Rabbii keessa sodaadha, mana deebi'a. Rabbi nu waa qajeelchu. هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bultii bareedduu Rabbi isiniif haa godhu, ka dhiiraatis ka dubartiitiis, insha Allah. Arra ta dubartii dubbanne, ta dhiiraatis ni dubbanna yoo Rabbi, insha Allah. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.